Muka dubbii fagoorra dhaabatanii si arganii maraatu akka ati boqonnaa jiruu jireenyaaf taatu. Nama qofa miti si barbaada saawwuu danuu qabbana kee gaaddisa kee hawwu. Gaaddisas taatee nooraa iji kees danuuf soora. Ansi jalaa biqilee meeqa buluusa gabuu sana qofa miti gaaffiin sirraa qabu. Simbirri kaleessa mana sitti jaarrattu biqilaa kee arguu maaliif hin jaallattu? Atuu summii ormaa akaafaan sifattee ijoolleen kee gallaan akkamiin simatte? Kan siif jedhee kiyyoof qabaa diinaa bu'e, kan siif jedhee citee yeroo malee du'e. Biqiltuu makeetuu qeerroo abdii biyyaa dandeessee baattaa re'ati giiftii kiyya. Abdii jijjiiramaa egeree gammachuu firaa fi alagaa walitti hammachuu. Afaan keetuun beektu maaliin si dhageessi hiccitii obsa kee amanuu dandeessi. Hoomaasi keessa yaa'u gareedhaan wal harkisee gammachuuf gadda keetuu beekumsaa nu rakkise. Becee ililuu waca simbira gubbaa ibiddaa fi cidiitu si jalatti wal guba. Afaan waliin beektu walirraan barattu walitti hin butattu walirraan baqattu. Maaddii tokkotti tasa waliin hin dhiyaattu wal malee hin jiraattu. Jibbaaf jaalalatu qabee wal harkisa. Akkasitti biyyi hudhee wal rakkisa. Ati yaa muka dubbii sumatu balleessaa moo biyyatu jallisee maqaa si hammeessa?